Baik kana gidduu afurri waaqayyo socho'aa diyaaqoonni amantoota keessa naata karaabana amma afuramaa kufuuf jedha ija keessa walirra buufadhaati harka keessan gara waaqayyotti qaba harka keessa shat godhaatii kaasa harka keessa shat godhaa kaasa afurri amaan gubaa'ee kana gidduudhaa inni addata ilaatoshaan kudhaamaan kallattii adda addaan kan hojjetu gubaa'ee kana hin gadhiisa በጣም የሚገርም ነገር biyya kana keessa ta'ee kan hin beekne taa'arra saatiin kun saatii hojii waaqayyo hojiidhaaf harka uffatee ta'edha. Taajirana hakaani namoonni immoo karaa banaatii gidduu deema si'a shan abidda jennaa sana booddee shan gaafan jedhu abiddi kun naqee taargeetii rukuta dhaqee adda diina keenya argata namoota hedduu kukkufuu jalqaba naan saabbirraji akka keessan kaasaa geggeessonni asirra jirtan kun kaasaa. Radina majena Haleluya na Yesus rajarayati ila kasar ka kesan sabi kun kesuma lubonni di bafti tabi to ko kadati gargara tu kubai garagya baradera du kusatula kan sinjera na makasirata fayyumma ke mikanara aburi aman sirra kunjeba ila nalaka toko abidera lama sadi isadu masagale budashan aburi trauma aburi dubati abaga masagan kanyan da mutadu bani tutoko kababasa harga kesan kasa amalle harga kesan Bye. Siapa abaga na usisera abagi dude ma sagata gesa sagata ya dude ma baila sama tu baila Lola Yesus Kristus abidaan sekadera abidaan sekadera Laila maka Yesus Kristusin siasa di jalan mereka Toko Nama Sagale kudai serba Mari dah dua kod awal Ati mali Mala makanti Mala manajegi juga Mala ratang gulami Malo Sambuzi mana cila? Mana barumsa? Atui. Sambuzi. Kiasa fuda tu. Malo. Loro bersisa. Olgalu. Sambuzi kiasa fuda deve kawayo. Akka sambuzi ino jenna kansirat konjeta beka mamera. Anta kitila na pura gadis. Udah silamat. Dapat nailan. Itu bagura. Kas ila toko lama sadi go begeta ba Yesusin jirenya nama kanara deni maka Yesusin siap bomera siasa di sagale gudana kubisake toko lama isanu masa sabike wakayo namgala tafita wakayo Amen.
Mabrate. Akkam si godha ture sammuu kee? Si joonjessaa ture? Yeroo dhiyootti sammuu goona fuudhan. Ani fayyeera. Littulfaatee nama gara deebii wallaantu tuuttaane dhaloota warra kaaniitu haadha buddeenaa akka isheen taatu natti hime Waaqayyo. Waa isheef Waaqayyoon galateeffadhaa. Si'a sadii calaani bayi. Tokko, lama, isanuma, sagalee guddaa. Maqaa Yesuusiin. Waaqayyoon galata fidaa. Waaqayyoodhaaf galata fidaa.